Nagaan nagaa caaluu nagaan waaqayyoo waaqa jiraataa hunduma keessaniif yaa baay'atu. Obbolaawwan koo hafuuraa sabni waldaa hiikumsaa akkam nagaa keessanii ana obboleettiin keessan nagaa guutuu irraa hafaan qaba. Kiristoosiif galannii fi ulfinni guddaan haa ta'u. Inni madda nagaa keenya ta'e madda nagaa koo akkasuma madda nagaa keessan ta'e Gooftaa Yesuusiif galannii guddaan bara hanga baraatitti haa tasuma YouTube waldaa hiikumsaa kan hordoftan biyya keessaa biyya ala teessanii kan hordofaa jirtan Gooftaan baraaf jireenya keessan haa eebbisu eebbifatu waldaa hiikumsaa irratti garaa walaloo faarsaa karaa adda addaatiin nu tajaajilaa jirtan Gooftaan baraaf jireenya keessan haa eebbisu kanuma caalaa dhaloota furmaata ta'a ani obboleettii keessan Gannat Girmaatii kanan qabadhee dhufe har'aa walaloodhaa jabaadhaa wal jabeessinaa akkasuma immoo YouTube waldaa hiikumsaa subscribe godhaa share godhaa like godhaa YouTube kana hin gudnu baay'een sin jaalladha sin kabajaa gara walaloo kootittiin sin dabarsa. Walaloo hafuuraa Yesuus ijaa baasaa jedha. Balaqqeessi yoo dhoohi wanti nama naasisu Yesuusitti hirkadheeraa homtuunan wallaalchisu. Itti beekeen adeemaa galma koo isa funduraa bibirrachaan jiraadhu humni isaanarra jira. Xinxalaan jireenya koo hayyuun koo bara baraa tokkicha hunda caalu humni isaana gargaara. Abdiin namaa bututee gaafa biyyi watwaatu wanti dhaloota nyaate gonkumaa nan argatu. Hundeen lafaa raafamee yoo jeeqame dhaloonni homattuu shakkiin qabu Yesuus kootiin goonni. Homattuu shakkiin qabu Yesuus kooti goonni. Ilaalchaa adeemee gaafan fiigichaan galu homtuu karaa nan dhaabu Yesuusidha inni caalu. Asiin haanaanna'an kumaa fi kumaatamaan namni Yesuus hin qabu akkamittiin nyaatamaa namni Yesuus hin qabu akkamittiin nyaatamaa. Leenci daggalaa galee yoo dhaadate fokkoree na nyaachuuf wixxiffatee dalga yoo na ilaale. Harkaan kukkuteen gataa malee sodaasaan qabu harki waaqa guddaadha isa homtiyyuun dhibu. Ibiddis yoo boba'ee dachaa torbaan dabalee ittan lixaa hin sodaadhu nan deema keessa galee. Obbolee koo hubadhu mee maaluma sodaattaa hin sodaatin homayyuu harka waaqarra jirta. Diinni sobee fokkoraa malee onneen qabu ija guutii jiraadhu Yesuus homaan dadhabu. Miila kee jala malee sirra miti angoonsaa isa mataa si yaabbee waaqayyo sirraa dhoosa. Hurgufadhu daaraa kee abdiidhaan dafii ka'ii seexanaan dhaggeeffatin waaqayyo kee dhagahi. Hin raafamin tasumaa abdiin kutatin tasaa warra haalan miidhameef Yesuustu ijaa baasaa warra haalan miidhameef Yesuustu ijaa baasaa. Asumaan itti fufnee walaloo mata dureensaa galata waaqayyoo jedhu wal wajjin dhaggeeffannaa waaqayyoo sinaa eebbisu. Macaafa faarfannaa boqonnaa 150 lakkoofsa 1 hanga 6 dubbifadhaa. Sagaleen hin dheerata jedheen irraa kana namni isiniif hin dubbisne tolee gara walaloo kootiin darba. Galata waaqayyoo jedha. Gochaa kee hundumaaf ho'u fudhu galataa. Oolman kee wal kuusee na keessa dubbata ishee bara rakkoo oolmaa kee kaleessaa. Kophee koo fudhadhee kunoonan barreessaa oolmaa kee tarreessee maal godheen xumuraa. Hammuman danda'een irrumaa qunxuraa himees hin xumuru yeroonis na hin gahu. Guutummaa bara koo callisuu hin danda'u guutummaa bara koo callisuu hin danda'u. Himeen fixu jedhee dhibaa'een dhiisu oolmaa kee awwaalee maree hin irran ciisu oolmaa kee awwaalee maree irran ciisu isa ati naaf goote nan hima bara koo natti dadhabdeetta ulfaadhu abbaa koo. Yoom hunda gadhu waan ati naaf goote iddoon badee ture barbaaddee na fuutee baran abdii kutee waa'ee koo xumuree. Harka keetu dhufee guduunfaa koo fure harka keetu dhufee guduunfaa koo fure.
sitti hin waakkadhu kan kee galatumaa goota hundumaan olii yaa uumaa uumamaa hirkoof gachana koo abbaa abbaa caalu galanni kee addaa homtinuu sin madaalu. Gaafan taa'ee yaadu ishee bara sanaa natti dukkanaa'ee garasiif garanaa nan boo'a callisee bara sana yaadadhee eessan dhufe jedhee gaafii of gaafadhee hedduudha gooftaa koo oolman kee kaleessaa galmee guddaa irratti kunoo nan galmeessa dhaloota dhufuutti waa'een kee haa darbu namni hunduu dubbisee gocha kee haa argu. Dhaloota ammaafis warra bara booddee waa'ee kee waraabee nan dabarsa qoodee. Maalillee yoo ta'e hidhiisu dubbachuu gochaa kee tamsaasee lallabee faarfachuu gochaa kee tamsaasee lallabee faarfachuu. Mi'eeffadheen argee harka gargaarsa kee baay'ee danuudha oolmaan kee oolmaa baay'ee guddaa bara lakkoofsisee walaloo barreessee maal yoon beeksisee. Anumtuu beekaa waan ati naaf goote bolla du'aa keessaa dhuftee ol na fuutee. Gargaaraa koo dhugaa ati mee ogeessaa waa'ee kee nan himaa guddiseen odeessaa. Yommuu hin dagadhu muudannoo kaleessaa ishee qabdee ol na baafte keessaa gaafa dhabdii fixee imimmaan lolaasee situ harka koo qabee butee ol na baase. Kanaafuun dhibbadhu waa'ee keen lallabaa wantootan sin jedhu jecha hedduun qaba galatni kee yoomuu na keessaa hin hir'atu waan ati naaf goote garaan koon dagatu waan ati naaf goote garaan koon dagatu. Haalan sin madaalu tasuma raawwadhee humna kee argeera madaalee hubadhee hojii koo godhadhee dhugaa kennan labsaa kanaafan dhaladhee ani sin waaqessaa. Oolmaa keet na guute calliseen odeessu dhugaan dhugaadhumaa sobee hin fakkeessu. Waan keessa koo guute kunoo nan dubbadha Yesuus koo ulfaadhu maqaa keen jajadha Yesuus koo ulfaadhu maqaa keen jajadha. Osoo siin hin taane eenyutu har'a ga'a eessa kootii dhufeen nama har'aa ta'a situ jennaan malee anoo har'an ga'u namni hunduu gocha kee haa argu dhaga'u. Bara dukkana koo isheen abdii dhabee mala koo wallaalee du'aaf toora qabee bitaaf mirga koo natti dukkanaa'ee imimmaan koo cobsee ofirra gattaa'ee sagalee ergitee na jajjabeessitee si wajjinan jira jabaadhu naan jettee. Hinduutu in jiraattaa laaliif dura kee ganaa abdii qabdaa ifaadha boriin kee naan jettee na kaastee iddoon kufee ciisu kanafaa yaadataa keessi koo hin callisu. Akkuma naan jettee na biraa hin hafne du'a na oolchitee lafeen koo hin cabne. Ati Elshaadaayii hunduma dandeessaa jechi kees dhugaadhaa hamma jettu geessaa. Har'as borus jirtaa kan turte kaleessaa nan labsa oolmaa kee iyyeen galateessaa. Ati abdii kootii abdii koo isa boruu wanta dhufee darbuuf garaan koon aaru kakuu hin hambisu wanti calaqqisu addunyaatti of gatee waa'ee keen callisu. Yaa hiriyaa dhugaa iccitii garaa koo osoo sitti hin himin kan beektu waa'ee koo jaalallee koo dhugaa Yesuus abbaa oolmaa halkanii fi guyyaa galata keen himaa. Atiin ariifattu suuta deemtaa booddee koo kaatee guyyuu bakka geessu beektaa. Kaayyoon kee addaadha adda gaarummaan kee bara hamma baraatti jira mootummaan kee. Jecha kee hin dagatu kakuu kee kaleessaa dubbiin kee dhugaadha jireenyatti geessaa haalan dangeeffamee. Waadan kee hin cabu ati murteessinaan oliyyannoo hin qabu kanaafuu hin shakku fuldurattan deema bakkanaaf akeekte ga'uufan aggaama garaan koon shishu hin sodaatu yoomuu ati jiraatadhaa homtuusi hin dorgomu waanuma darbuuf miti galateeffannaan koo boruu koo ilaaleen galma galgala koo isa dhiigan baname balbala jannataa lubbuun koo gammadee isaaf akeekkataa goota yoon siin jedhee gootota ni caaltaa samii gubbaa teessee nama hunda laalta.
Mootii yoon siin jedhe innis hin madaalu yoomiyyuu suma mootiin mootii caalu boru mootummaan kee hamma hin jedhamu tokko lama jechuun tasa hin lakkaawwamu. Barumaan jiraattaa maaltu si daangessaa aangoo hundumtisaa harkuma kee keessaa. Waan gochuu barbaadde eenyuyyuu hin gaafattu homtuu hin hambisu murtoo ati fudhattu. Uumamni hundinuu siif safuu buufataa akkuma akka isaatti gammadee jiraataa galatoomi gooftaa galanni kan keetii eessayyuu hin jiru gootni akka keetii ijji kee hin libsatu halkan ta'ee guyyaa hirkoo bara baraa jedha. Eebbifamaa gooftaan sinaa eebbisu baraaf jireenya keessan haa eebbifamu.